Namni wanni jaartii barbaaduuf bareedumina, qabeenya, warra warri isiidhaa nama jabaa ta'uu jechuudha. Diin qabaatuu jechuudha. Ati hadaraa wanni sii dhaamu yaa nama aqlii qabu fazfar bizaati diini ta diin qabdu barbaaddadhu taribati yadaak goggogi akka jaan san hongawi ta diin qabdu barbaaddadhu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo waa fuudhuu deemtu nama hin fuudhiniif hin hima. Namni fuute immoo sabrii nabi Ayyuub rabbi si haa kennu. Ani maaltu na dhaqe bultii namaa keessa. Namni duruu waan fuudhe fuudhee dabre. Wanni ati barbaaddu sabrii nabi Ayyuub rabbi si haa kennu. Jaartii tee jabeeffadhu wajji jiraadhu. Namni immoo amma dura hin fuudhin hadiisa kana jala deebitu. Namni guyyaa fuudhuu deemu bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareeduminni kun darajaa duratti jaartuma san sirratti shiftoomsa. Sirra bareeddin jaartiin tun. Guyyu uf tuulutti kal. Laa tazawwaju nisaa li jamaalihin. Nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Bareedumina xiyyeeffattanii intala takka hin fuudhina. Bareeduminni isii sun isinirratti mataa jabeessutu malaa jedhu. Nin bareeda dirqama na jaalata na jalaa hafuu hin danda'u jechuu waan beektuuf gaalee sissuuyti shiboo asitti gaale. Akkasi katabadhu naan siima. Hallettuu eessaa baasaa dhaqaami narraa gara dhaqu hin qabu jechuu beekti akka inni isa jaalatu. Izan gama jallinaa isii kaasa. Gara mataa jabaachuu kaasa. Bareedumni guyyaa tokko ni kuta. Bareedumni nama wajji turu eessa garte ati? Dilli dullootaa amma fuulli sun ture kun guyyaa tokko akkam ture? Akkam ture dulloonni kun ka amma fuulli isaa namni laaluu sodaatu kun zamana tokko akkam tureen jedhe. Zamana tokko nama bareedaa namni laaluu ture jechuudha. Horii jecha hin fuudhin horiin ni deema ture. Bareeduminni rabbi namatti hin fidhin asumaa gabbaatee baajaji takka ga'u yoo si goote fuulli fokkatee bara. Hangasuma fokkatee bara fuulli. Akkasi beeku. Gaafa fuudhuu deemtu yoo diin bu'ura godhatte wanni bakkarraa hin deemne ta zamanni hin jirjiirre haalaa amala bareedaa fi diin qabaatuudha. Wanni qabeenya jaan, wanni aangoo jaan, wanni horii jaan tun waan namni guyyaa keessaa argachaa deemu. Bareedumina zaahiraati fi bareedumina keessaati fi ka gubbaa jedhanii jira. Bareeduminni keessaa haalaa fi amala, diini. Bareeduminni gubbaa ka isin hundi beeytan kana. Ka konkonaa, ka rifeensaa, ka morma dheerinaa, ka marroo gabaabinaa. Oh, lakkaawi kana siitu beeka kana kitaaba. Kana hoogganaa. Kana siitu haffase baabaa kiyya. Kana hoogganaa. Siitu narraa haffase. Kuni kana bu'uuraan godhatu namni hogga fuudhu. Wala amatun sawdaa kharqaa zaatu diinin ahab khayrun jee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabrittii fungaa fungaa ni beektaami fungaa diin qabduutu namittii diin hin qabne irra caala jedhu. Intala diin qabdu filadhu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati afran kana keessa xiyyeeffannaan kee diin haa ta'u jedhu. Namni nyaatee garaa hin qabne, ka guduunfee kiishaa hin qabne, ka ol kaayee akkaawuntii hin qabne akka ofii fedhu deemuu hin danda'u. Akka namni kana qabu oofetti deematu. Kana hogganaafi. Dhibeeyta akkas gana amma dura ni agarta immoo rabbi sin mudiin ammoo. Eenyu duniyaa jilbaan lafarra oofu jira. Eenyu duniyaa kanaan lafarra oofu jira. Abbuma fedheewu. Warra kanatu. Sigalee amma namarraa duroomtee jiraachuun kabajaa si gooti ulfina si gooti. Waan xiqqoo qabdurra irkattee jiraatuun ulfina si gooti. Sharafa. Ulfina ilmi namaa jiruu duniyaa irratti itti jiraatu. Itti cichi dalagaa uumi. Itti cichi jala cichi. Yeroo bilchaatan malee bilchoo nyaatan jedhan. Bilchoo nyaatuuf bilchaachuu qabda. Kanuma kanaami. Citi. Waa uumi. Jiraadhu waan keetiin. Sharafa namaati. Ulfina qabda. Kabajaa qabda. Nasii galee. Ka dubartiin jirtu seene dhufee batachaan tokko ka ahbaashaa. Ee miskiina ahbaasha. Beera keessa seene adda beeku nama. Hujjaaja Itoophiyaa kana yoo isaati inni warra Lubnaan seeye qoy. Beera keessa seenee wahaabiin arrahmaanu ala arashistawaa jette wahaabiin kafarte wahaabiin kaafiraa jeen beera keessa dhaabbate. Intalti takka warra dirdhawaatii jam'aata keessa turte. Umaan beeyture dhaga'i mee sheekha jette duba. Ati wahuma takkan si gaafadha. Rabbiin suuratu xaahaa keessatti maaliif wahaabii je'e jetta Rabbiin suuratu xaahaa keessatti Xaahaa maa anzalnaa aleyka alqur'aana litashqaa illaa tadhkiratan liman yakhshaa je'ee arrahmaanu alal arshi istawaan jenne rabbii je'e moo namaa je'e jettee bar cal namtichi akkamitti amansiisan bar nama biroo wajji haasa'uun siif ta'a nammoo nama wallaala wajji haasa'uun dandeessu beeka jecha rabbiiti moo jecha rabbiitii miti jettee bar Kalimaa san booda darasichi baraariin sun achumaan sharaa keessaa bahee kute duuba. Gizee garii dubbiin nama qabaa beek.